Ati biyya maaltu isaan hin ga'e? Hin beekne gaa waan Micaa duraanee fuune fuutee gartee asitti nan gurgurra ni gurgurra akka gartee wardaan akka wardaan gartee dhuftee nurraa fuutuuf nuti gartee nu alaa kee miti nu shinge. Kanaaf haadhen haadhen mooti haadhen mooti irraa naftu eega. Akkana wa'ee jiinu jenne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru jirtuu fayyamtoota fi hordoftoota keenya akka nagaa nu qabdan jirtan jajjabaattan isinitta. Jirra kunoo alhamdulillah isin jaa. Egaa walitti dachaana salaamtaa gaddabaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtuu hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoodhaa shama harka fuuna kanamtee adda addaa qabdanitti keessanuu bakka jirtan salaamtan teenyatan jaalalaa. Bakkuma isin jirtanitti isin haadha qabdu isin jechaa egaa obboleeyyan kiyyaa kunoo biiftuun har'a gaa waan nuuf deef hin beeknu. Biiftu maal jette isin? Har'a bara wanni siin jee akka mana keessa taa'uun nu baaftu takka jee. Maali nun baaftu akkam? Maal balleessine? Waa takka balleessinee osoo hin ta'in Hayyee. An sin jaaladha si dhabuu hin danda'u. Anillee si dhabuu hin danda'u reebi'u takka si jaaladhu hin beektu. Yoon hin nyaata nyaadhe si wajjin hagan takka fuudhee afaan si kaayee afaan kaadhutti waan ati irraa kutu irraa kutattee an afaan kaadhutti wayi si dhabuu danda'a nu numa hin beektu akkamitti si dhabuu hin danda'u. Aywa saniifu An wayi si dhabuu hin danda'u wayi si biraa gabbaare yoon hin hattaa gatti gabbee karaa makiinaa kanarra deemu makiinan deemtuu suma natti fakkaatti. Hattaa gidaara arabaa kana hoggan mana namaa kana gidaara dhaabbatu hoggan laale mukni mukallee nu biiftuu suuruma biiftuutu irra tatta'a. Mee tanaaf Hatta waan hatta si dhabuu hin danda'u anuu akkana waan as gartee si dhabuu danda'utti as dhabuu hin danda'u naan jetta. Ee bar tanaafuu gaa hin beekne waan garaa namaa beekan hiree Garaa namaa akkam Qasee hin beekuu biiree silaafuu. Yoo yoo hin beeku sin jaaladhaa sin jaaladhu hin jaaladhu si biiftu an mana wardaa galutti hin jiru si biran galu jira. Hiiga si dhabee jiraatu hin danda'u ni beekta. Hiiga hano jire narrattu numa hin beektu akka gaafa duraa ni jira. Barsan hin jirtu Hii, sababni hore. Hayya Amma as keessan ta'e. Hayya Bakka na si geessu ni dheeyxaame. Hayya. Ni dheeyxa moo hin dheeyxu? Nan dhaqa bakka bakka ati na dhaabde dhaabbadha bakka ati dhaqi naan jedhe. Aywa kanaaf waan wardaan faan fiidooti gad lakkisan agartee jirtaami. Viidiyoo maali? Maal agarre? Ta micaa qabamu. Eegaa micaa Haatuma ni reetan. Sanii bitiree akkanaa maalidha? Haatuma ni micaa kiyyaa micaa kiyya isaa fuudhan jenne haatuma ni reetan eega haatuma Biiftuun ni. nu hafee biiftuudha juu jiranii miireem. Biiftuun maal isaan goote biiftuun maal balleessite micaan hunoo Waan ana ifii balleessitu fuudhe waan beekne ifii fuudhe biiftuudha. micaan micaa micaa ifii fuudhe hunoo ni wardaan ni baay'isiifti baay'isiisu jirani. Miciyyoo sanitti gartee ni bilbilanii ni dubbisanii. Ayya. Takkaa'uu qabanii itti geessa waxxaraniiti akka maaltu maaltu bada. Hin beekne gaa Bilbila isaan biiftuudha mana biiftuudha maalidha jira. mana biiftuuti maal godhan Waan isaan biiftuun barbaadan. jaalallee tiyya jaartii tiyya maaltu isaan hin ga'e. Hin beekne gaa waan Micaa duraanee fuune fuutee gartee asitti nan gurgurra ni gurgurra akka gartee wardaan akka wardaan gartee dhuftee nurraa fuutuuf nuti gartee nu alaa kee miti nu shinge. Kanaaf haadhen haadhen mooti haadhen mooti irraa naftu eega. Akkana wa'ee jiinu jennee jechisiisee. Egaa haadhen mooti irraa naftuu jechaadhaaf akkas jennee nuti haa dhuftee fudhattu rifattee jennee dhirrifannee fuute hin dhufnee miti atis micaa amantee biratti waan hunda naamtee diree duraan sitti naare micaa amantee biratti dhiiftee micaan fuudhee dabarse sun gartee micaan sababa kan keessoo hin ta'e sababa wardaan isa dhooftee fuudhe. Saba wardaati bar saba wardaa. Amma mucallee maal jireeta? Biiftu fuunaan jee inni muddamsurraa akkatti muu jiranii miree. Sun tabtaabbadha. Sun tabtaabba gaafa arganu gaafa arganu ijaan saba suuraa ta'a. Tanaafuu Hin argu ammaan hin dhiisu. tana faayatan mas. Mee asitti kun mee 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 rabbiin nama isa godhe biiftu biiftu jaa maqaas balleessu yoo nana udaan isaa udduudhaan fixinni arga. Ee amma bar biiftuu maalidha? Narratti dhiis nama situ nama situ narratti dhiis biiftuu fi maallee maal dalaga sirraa qabaan hattichi kun maa fuudhamtaa turaan akkam godhuu fuudhe immoo sanuu ganaadhaan gaafadhe ilmoo tiyya kan inni fuudhe san ganaa haa wal garru amma kophaan deemuun ta'u oda silaan hojii deemtee mucaa kana barbaanne bakka wardaan qabdu silaan haafate qabne isin ajjeesu laataa silaan. Wardaan nu dura argeen ture amma. Wardaan agartee? Ilmooti irratti fidee tire. Eeyyo, irratti fidee. Haa agartu isiinis. Isiin Halaas. dura barte amma silaafuu kalaas amma isii arge jedhanii maal jiranii Eeyyo, akka eeyyo. irraa kun faan Eeyyo, harmaata eh, kun eh, jiran. eh. Tanaafuu kaayete bakka amma si geesse dhayinaa kamera kan. Mana bakka bakka tam na Uftee wardaan amma na jalaa si fudhattee kan inni. Asuma hojii tattaana maal si jalaa na jalaa si Asin teenyu ne biraa. Wardaan ana ajjeesa sitti isaa seera. Laa ajjeesu osoo hin ta'in ka'eetu ilma yaanu. Mee haa dhuftu rabbiin nama si godhe har tokko yaanu naa fedhe. Rabbiin nama si godhe anachi na geessitee na biraa deebi'u tole hin jewan. Dheengadda deemi mucaa barbaade Hin mucaa deebi'u, barbaade hin deebi'u. dheengadda laa akkasii miti. Ati na sobin biiftu ani sin jaaladhaa miti nama jaalatan hin soban. Dheengadda shaaraa sana irratti kan na baaftee mucaa barbaade naan jettee mucaan barbaada jee makiina na nyaattee kaate. San guyyaa san dura shaaraa sana irratti gabbeetan mucaan barbaada jee karaa karaa makiina irra hin deemu dhala arabaa agartee biiftu jeetu taane arabni na tume jechuutti. Maal eega jaalal jaalalli tanaalee ati hagana na jaalata bakka as asin taa asin taa si bira. Akkanumatti akkanumatti nu asuma taa kalaas asin deemu. Kalaas Bakka teessu hojii yaadati bakka wayii kattu jitatte. Bakka asuma teenya manni keenya kana asuma hojii teenya kana na ooftaan si biraa deemuun fedhu wayi. Eessatti hin deeman? Wajjuma yaanan jee wajji yaanan jee malee. Wajjaaree dachaana. Yaana itti bitatte yaanan dachaa. Manni kan kee kana achitti na dhiiftee deemtaan hin fedhu. Biiftuun kalaas natti dubbatinan. Asuma ciisa asuma ciisa kalaas asuma taa hin deemu asii. Asbar wajji tatteenyeen jecha dhayineeti. Maali mana namaa Mucaa mana namaa argaa mana namaa hin danda'u mana kan kee malee asin fedha kalaas. Wayi. Wardaan mucaa baasisatu jirti gartee miire mucaa irratti dawwalata. Haa baaftu ree wardaan. Mucaa haa baaftu ree wardaan. Haa baaftu. Egaa haa baaftu mucaa. Isiin haa baafattu ayyaa hasilaa Duuba naa gadi mucaa mucaa baasutti hin jirru ni tatteenyeree birraa maal goona? Tattaafatti mana kan tatteenyu nu asreeti. Nama Manni qotin kun- waan aksii jedheen gattas Abraahim deemna qotin mucaa kana kophaa barbaadinaan ditte. Kophaa xiyyees maaliin godhaan deemree biiftuun fedhu reessi na daboo Amma fedhu. wajji haadhaan jiru kophaa Ta'u ta'an si erge. deemu laa deemu. Wayyaa rabbii hayyeessa dheetare. Asuman taasi bira. Kalaas deemu ani. Hoggati deemte si jalan deema. Hoggati deemte si jalan ta'a Waree kalaas. wajji aanan jedhanu kophaa tan deegas lakkisu bar wajji aanaa wajji aanaa kalaas. Wajji eessa dhannam? Deena mana saabtitti tiyyaa dhaynaa kanu. Mana saayititti tan ta'e saayituu tan ta'e sanuu hin fedhu hin beekus. Nam takka arguun fedhu biiftu na dhiisi yaa akhi. Yaa ati duuba asuma teenyaa Nan jaalattu ati nan jaalattu nan jaalattu. Ifin ajjeesa waati yoo ati nan jaalattu sin jaalattu naan ifin ajjeesan maani jiraatu hin fedhu addunyaa Laa naan. sin jaalattu jennaan Kalaas du kalaas hin deemu hin deemu kalaas yoo naa maraatte na hojii taa'i kalaas yoo nan deeme na hojii deemi yoo nan taa'i na hojii taa'i yoo nan nyaadhe na hojii nyaadhu yoo nan dhuge na hojii dhugi kalaas. Duuba akkam jetta? Yoo nan haasa'e na hojii haasa'e harka qabatteetuma hogga deemnus akkatti harka qabannee wal ji'aawu hogga deemnu deemu wajjin kalaas har tokko hin deemnu. Saajjitti dandeettii nama biraas arguu hin danda'u. Namas mana kanas nama fidin nama birattis nan geessin kophaa teenya tetteenya naafi. Hogga gabbaanus kophaa teenya hojii gabbaan hogga ol deemnu kophaa teenya hin fedhu nam tokkollee kalaas akkam fedhu. Akkatti ni taate Ibrahim. Akkam ta'a, akkam ta'e, Namni nama hojii malee jiraata ati kam yaaddasi? Namni kalaas nama hojii jiraatu hin fedhu reessa hojii jiraatu Koottaa fedhani. ta'e dawwalu jirta iyyee dawwalu jirta saabtitti biji dafa za'a ammarraa haasaa. Maal ta'u, dalagaa nurraa qabdi? Dalagaa nurraa qabdi? Dalagaa maal nurraa qabdi? Saabtitti bishinni hunuu midhaan gartee nu saabee mucaa fuudhee miti. Saabtitti Duraa duraa wajji jirra. Si wajji osoo hin ta'in amma Biiftuun adii isaan hin danda'u. Cinqii ciqicii tanteen irraa dhiisan sin jaaladhaa miti asin ta'a. Ati deemiti natti deebi. Kalaas asuman ta'a mana. Ulaa sitti qollofa gaa. Huccuu tantee diriyaallee taatu as nagaa huccuu tantee aga gartee adda bahutti huccuu tanteetiin fufuunfadhan taa'e. Kalaas. Eeyyoo. Kalaas ulaa qollofeetiin deema gaa. Ulaamo eessatti qollofii akkam? Qollofuma qollofeetiin deema ree. Maali naa keessa natti qolloftee hoo? Eeyyoo. Meesh maaliif natti qollofte? Ni dhufti ree wardaan asitti ni waasee biraan. Wardaan si maal dalagaa irraa qabdi isiidhaan ablee fudhee isii gorraani. Wayi. Nan qalaa kam? Hin qalin laagaa. Kalaas mee rabbiin nama si godha mee biiftuutu gordaa hottu yoo nan ablee fudhee morma sirraa murin takka biiftuun midhaa keessa jiraa oofne kiyyoon fi oofe qabdee jirta akka feetetti cafaqi. Naafi biiftuun nurraa gabbu ilaali ciqiciqii hin dandeenyu nuti. Annan jaaladhaa isiin na jaalatti nam tokko jidduu seenuu hin danda'u keessummaa nutti dhufii wardaa kalaas. Namni biraallee hin dhufina Wardaan keessummaa bal'oon isin maal dhufin gootu? bal'oon isin dhufin nam takka nutti hin dhufin kalaas hin feenu. Nan ajjeesa sana mee asitti dubbattu mee isiin nama mee isiin nama rabbii nama si godhe kootu biiftuu harkaan tuqi. Yoo nan ablee garatti si darbee Wardaa morma keessa sodaannu dhaabame. kayyanii ana wardaa sodaannu laasaaf isin biyya gareen Eenyu sodaanne ana? Bal'oo sodaanne ana? Nama tokko sodaannu kayya. Kalaas nam tokko nam tokko sodaannu ni tetteenya mana keenya kalaas. Namaan na dawwalu jira si dawwaltee Boo dantaa isii telefoona nama jalaan Waa kaasee qopheessitee telefoona taa'u jirti bar, waa dantaa isii waan qopheessitee. isiidhaan fedhu waan keeti fedhani nama takka illee hin fedhu waan isiidhaan. Yuu waan keeti fedhaa barsilaafuu ni feete. Hin fedhu ree waan saabtii dantaa saabtii fi jinni hin beeku ree saabni kan keenayi saabni tiyya si kalaas. Biiftuu Jaarsi keenayi jaarsi keenayi jaarsi tiyya si. Isin azumaa itti azumaa naamu jirte iyyee akkamiree as nusnata teenya. Azumara Eh. nyaadhu jimboo nyaata hin dhabne as garraanu naaf gaani. Wayi. Duba Nyaata nyaata dhabne nuti. Kophaati kena kan deemaa. Azumaa nyaata azumaa nyaatu maafi waan akka godhan nu yaamti miti. Kophaati kena deemaa duba. Magaalaa dhannee bitannee nyaanna kalaas. Jaarsa kee fidee edda kophaati kena. Maal achii goona kophaa kophaa. Kophaati kena deemaa duba. Maal achii goona kophaa kophaa maal achii gootati. Maal achii goota? Eh. Laa useetuma dhaqee. Anuu nama biraa arguu hin danda'u ati maal goota nama biraa mana biraa biraa goota anuu nama biraa hin fedhu. Dhala alaa bara biraa. Deem dhalaaf jinni laa an dhalaaf jinni hin beeku biiftu. Dhiiras hin fedhu dhalas hin fedhu annan tokkollee wayini wayini naaf fedhaatu. Dhiiras hin fedhu dhalas hin fedhu namni akka dhukkuba natti tajaajilmi namaa kun tokko hin fedhu si malee. Kalaas. Yoo ilmoo dhalle ilmoo tiyyaa bitamtee bas. Kalaas tanas tanii achi tanii achi kanaa geeradha kanaa maalidha kanaa eenyu guyyaa annan takka hin fedhu. Kalaas. Nama tokko hin fedhu. Nama kan kee gartee nama kan kee yoo biyya irraa nama kan kee dhufe abbaa kan kee obboleessa kan kee dhufe mataa kiyya gubbaa dhala jiran. Bakka isaan itti naaman hin dhaqaa kalaas bakka wayumaa na godhan yeroo sun an nama kaan hin fedhu waan kanaan beeku. Hin fedhu. Duba yee usnee tatteenya jechuudha. Ee usnee tatteenya mee haadhu kan yookaan an dhiiraa miti irraan dorga hordaadha mee maal gootu hordaa irraan dorga. Wardaa. Na fuuti asiin asii na fuuti. Egaa si fuuti maal si Mee haa na fuutu hayyee mee rabbiin nama isin godhe nama isii godhe gurmurra kaattee naan deemti asittiin isii callisiisaa jedhan dhahiinsa dhaheen. Booda dhuftee sobdee si fuuti. yaa. Sobdeeti? Eh. Yaa biiftuu na arguu teessaan sin jaaladhaaf sin jaaladhu hogga biiftuun dhufte yoon biiftuu gartee dhiitichaan onnee keessa dhahee asi duratti rajjeefne an namaa miti akka arguuf teessa. Laa akka tijjeeftu fedhan. Kalaas duba- Harka hamaa mana kiddina kun fedhan. Kalaas akka na ajjeesu akka na ajjeesu Warda feetu illee hin tumin. Eh, Warda sin tuqee. Akka na Maaliif yaa isin akka sin fuunen fedhan malee tu akka tumtu fedhu laa. akka na ajjeesu Dalaa akka miidhan dalaa miidhanii. akka na ajjeesu feetu miti Eh. kalaas akka na ajjeesu hin feene nutti hin dhufin wardaan. Wardaan mana kanatti dhufnaan Wanni duute. dhufti hin jenne yoo akka rabbii faa dhufte jechuun hin jenne. Akka rabbii si rabbiin dalagaa dhabee isii isii asitti nutti fidaa nuti. Rabbiin namni miskiinni guutuudha. Ha gargaaru gartee ha riskii kennu ha gartee rabbiin guutu miskiinni dalagaa dhabee wardaa kan nuti feene asitti nutti fidaa rabbi. Laa yoo dhufte kaan beeku. Rabbiin nama jaalatu walitti fidaa nama akka kiyyaaf kiyyaatti kana walitti fida malee nama nuti jibbinu rabbiin nama jibbu nama wal jibbu walitti hin fidu. Nama wal jibbu rabbiin adda fageessa. Dhuga Nama wal jaalatu nama akka kiyyaaf kiyyaatti wal jaalatu kana walitti nu fidee miti akkatti wal yoo ammoo dirqiidha rab ati gartee rabbi diddee adda baanattee kaasi kaasi jaaladhee jala deemu diddee kana biraa deemte tun namii dhuudha namii dhuudha taate waan akkanaa dhiisi hin danda'an jiqijiqiidha. Duuba akka namni yaame cal jeet mun ta'a Ibrahim. Ufu walla akkatti gaa jireenyi hin ta'u akkatti. Bakka namni naami wardaanu dhaqaa jirti bakka feete isiinuu bakka namni yaame hundi dhaqaa jirti. Leeshate bakka namni. Warda warda namni yaame. Eh. Dantaa isiiti wardaa naa deemtu dantaa isiiti. Naa ajaja wardaa naa ajaja. Anoo. Naa ajaja warda. Eessa dhatte mee isiin mana kam dhatte? Ilmoo barbaadu jirti isiin mana kam dhatte? Amma hin baanu dura duraan hin baanu. Dantaa duraan haa deemtu ree gaafsan. Ayyee. Gaafsan haa deemtu ree olii. Gaafsan ree ani. Wardallee jaaladhaatuman namas namatti hin beeku. Amma bar namoota tokko hin fedhu anamma. Kanaaf namni hundi haasida naaf si adda baasu deema. Sanummaa dhugaa namni adduu nu baasuu deema hundinuu agartee jirtaa mireetu. Egaa haasidaa dire nama naaf si adda baasu akkamitti mana mana namaa dhageessa. Ilmi namaa hundi haasida naaf siima. Ayyee. Hundi maa bo'ati biiftuu maal jaartii maa haadha haadha mana keetii maa akkas gootee biiftuu maal goota akkatti jaarat haadha mana keetii maal jedha mirgan qabu waan abbaa yoo si jaaladhe. Si jibbi naan jedhan Mirga qabdu si jibbi naan jedhan namni karaa guutuu si jibbi naan jedhan biiftuu jibbi jedhan. Sun hundi fattaala isaaniiti isaan haa jibbi ija san argaa hin danda'anii. Kalaas isilleen akkasuma jetti hin feetu akkana si jaaladha adda nu baasuu deemta anatti hin dhaqu dhiisin irra. Hayyaa amma nu haasa ta'e Hin nu deemu. haasa. Ulaa qulfii nu qulfii fidhannee jira nu haasa kalaas. Hogganan hin deebinaa. Amma dachaanan Na jechuudha. biraa malee hin teessummas. Nama biraa bira taa'u Isii bira teessu isii bira teessee hojii saastu adda nu baafte. La maal taate laa bitan nan beeka. Isii bira teessee adda nu baafte isii bira teessee hojii haasa'in. Na wajjin geeree tan teessee wajjin taasisee haasa'in. Hin taa'u. Haasida namni hundi an argee jira. Nama nama Akka ati na jaalattu fedhan akka na si jaaladhu kanatti akka ati na jibbitee na maraachuu fedhan kitaaba kana kana danda'u. Yallaa deemnu wajji yaara. Yallaa deem baaltoo haadhu amma hojjaan harka naqattee deemta kottu harka naqattee Waa deemta. isin qabadhaa barsilaa. Yallaa ati baaltoo haadha yaadin deemnaa jira.